በወንጌል እናምናለን እኛ በወንጌል dhibee fi dhukkubbii malee dadhabbii fi laafina malee Waaqayyo gooftaan keenya bara kanaan kan nu ga'e bara dhufuunis nagaaf jalalaan akka nu gahu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoon isin kan jaallatu isinis Waaqayyoon caalatti kan jaallattan fageenyarra dhiinyarra kan jirtan foddaa kanaatiin jecha sagalee Waaqayyoo kan hordoftan hundumti keessan nagaa Waaqayyoo gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos isan qaqqaraaniyotti nu jaallateetiin nagaan isin gaafadhaa akkam jirtu akkam saatii kana geessanii amiin. Waaqayyo gooftaan keenya abbaan nagaa abbaan jaalalaa nageenya isaa jaalala isaa nuuf baay'isee jaalala isaa nuuf qabu qaraaniyoo irratti nuuf agarsiisee sa'aaf yeroo kanaan kan nu ga'e maqaan isaa kan ulfaatee fi kan kabajamee nuuf haa ta'u. Sagalateeffannee haadha isaa kan biraa hin hambisne giiftiin keenya qulqulleettiin dubaroon Maariyaam qoricha addunyaa kan ta'e gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiitiin deessee kan nu badhaaste balballi baha biiftuu garba cubbuu kan addunyaattiin kan ceene markabni keenya sababa fayyina keenya hundumaa kan taate haati keenya qulqulleettiin dubaroon Maariyaam maqaan ishee kan ulfaatee fi kan kabajamee nuuf haa ta'u. Qulqulloonni ergamootaa toloonni hundumti isaaniiyyuu akka kennaa fi taayita isaaniitti maqaan isaanii kan ulfaateef kan kabajamee nuuf haa ta'u. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti sa'aatiif daqiiqaa Waaqayyoon eebbisee nuuf kennetti jecha sagalee Waaqayyoo waliin barannaa maturiin barumsa keenyaa kan ta'u isin kana booda garboota miti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 15 irratti jecha sagalee kanaa ni arganna. Iblakkamu inka agbartiye isin kanaan booda garboota miti. Jecha sagalee kanaa kan dubbatee kabajni isaaf haa ta'uuti gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos yoo ta'u kan dubbatameef ammoo yeroo sanatti bakka inni oolanii bakka inni bulanii jecha sagalee Waaqayyoo kan isaarraa baratan gar tokkoon joochaatiin akkasuma immoo jechaatiin isarraa kan barachaa turan fuuldura isaaniitti addunyaa irratti sagalee Waaqayyoo labsuudhaatiif dhaloota hundumaaf sagalee Waaqayyoo dhaqqabsiisuudhaatiif warreen qophaa'aa turan duuka bu'oota isaafidha. Har'a immoo nuyi ani fi isin akka ittiin barannuuf kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee nu bira qaqqabee jira jechuudha. Egaa gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaatiin mata duree kana irratti ergaa guddaan nuti argannu yookaan immoo bu'uurri mata duree kanaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara addunyaa kanaa dhufee gara dachee kanaa dhufee waaqa ta'e osoo jiruu foon namaa kan uffate kaayyoon isaa dhala namaa bilisa baasuudhaatiif akka ta'e barree nuti ammoo karaa inni nu barsiise karaa abbootiin keenya nu barsiisaniitiin akka deemnu waqtiin amma keessa jirru kunitti kiristaana jedhamne Kiristoosiin kan waamamne waqtiitti bilisummaadhaatiin jiraannu waan ta'eedhaatiif akka jabaannee amantaa keenyaatiin dhaabbannu kan nu barsiisu ta'a jechuudha. Waaqayyo gooftaan keenya akka nu barsiisu akka nu gorsan malee fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaan akkuma beekamnu torbeen nuti keessa jirru kun torbee dhukkubbii jedhama. Torbeen dhukkubbii kun har'i guyyaa arfaffaati akkuma kana dura barachaati turre guyyaa wixataa guyyaatti Waaqayyo gooftaan keenya muka balasii guyyaan itti abaare akkasumas immoo guyyaan kibxataa yookaan guyyaan lammaffaa guyyaatti gooftaan keenya gaaffii gaafatame guyyaan sadaffaan yookaan roobiin mana angafa luubotaa kan ta'e Haannaa Qayyaafaatti angafni luubotaa walitti sassaabamuudhaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti ragaa sobaa erga funaananiitiin booda inni du'uu qabaa kana booda ajjeefamuu qabaa jechuudhaatiin guyyaatti murtee irratti murteessanidha jechuudha. Guyyaan arfaffaan yookaan guyyaan har'aa guyyaan kamisaa jechuudha. Abbootiin mana kiristaanaa
taatiiwwan guyyaa sana raawwataman gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa sana oolmaa inni oole irratti hundaa'uudhaatiin guyyaa har'aa kana maqaa garaa garaatiin waamaniiru jechuudha. Kanas immoo inni jalqabaa guyyaa kadhannaa yookaan immoo kamisa kadhannaa jechuudhaatiin abbootiin keenya guyyaa kana waamaniiru jechuudha. Kunis maaliif jedhame yoo jenne akkuma beekamu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa inni itti dhala namaatiif jedhee qaraanii irratti aarsaa of kennee darbu of kennu waan dhiyaateedhaatiif duuka bu'oota isaa waliiniitiin bakka Geetesemaaniitti duuka bu'oota isaa fudhatee deemee jedha guyyaa kana. Duuka bu'oonni isaas immoo wanta gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka isaan ajajetti haddana taa'aa immoo kadhannaarra nan tura jechuudhaatiin isaan biraatiin fagaatee jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa inni kadhannaarra ture deebi'ee dhufu duuka bu'oonni isaa rafanii ture jedha. Duuka bu'oonni isaa rafanii waan turaniif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufeet anamman kadhannaadhaaf turetti isin nafaana jabaachuudhaan dandeenye isin obsitanii taa'uudhaan dandeenye raftaniittu garuu gara qorumsaatti akka hin galleetiif jabaadhaatii kadhadhaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 41 irratti jecha sagalee kana arganne jechuudha. Kanaaf gara qorumsaatti akka hin galleetiif jabaadhaatii kadhadhaa jedhe. Maaliif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa qorumsatti dabarfamee kennamu Ayhuudonni fi hangafni lubotaa qorumsa garaa garaa waan isaan ga'aniif waqtii sanatti akka isaan sodaatan isa gatanii isa gananii akka deeman waan bareef gooftaan keenya gara qorumsaatti akka hin gallee fi jabaadhaatii kadhadhaa jedheeni. Maaliif waqtiin sun sa'aatiin sun sa'aatii qormaataa waan ta'eedhaatiif sa'aatiitti duuka bu'oonni waaqayyo irratti adda ba'an waan ta'eedhaatiif jechuudha. Kanaaf guyyaa kana abbootiin mana kiristaanaa keenya guyyaa kadhannaa jedhanii jechuudha. Kitaaba qulqulluu irratti hundaa'uudhaatiin taatee guyyaa sana raawwatame irratti hundaa'uudhaatiin guyyaa kadhannaa kamisaa jechuudhaatiin waamanii jechuudha. Inni lammaffaan immoo guyyaa kamisaa ajajaa yookaan immoo guyyaa ajajaati. Guyyaan kun guyyaa ajajaa jechuudhaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gochaa inni raawwate irratti hundaa'uudhaatiin abbootiin keenya waamaniiru jechuudha. Kana sababni jedhameef akkuma beekamu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa walitti qabuudhaatiin bishaan ittiin luka isaanii dhiqatan erga qopheesseetiin booda akkasumas immoo kafana ittiin mudhii isaa hidhate hundumaa erga qopheesseetiin booda duuka bu'oota isaa teessisee jedha. Tokkoon isaanii luka isaanii dhiqee. Duuka bu'oonni kaayyoon kana maal akka ta'e hin barre ture. Kaayyoon luka isaanii dhiqataniif maal akka ta'e wanti isaan beekan tokkollee hin jiru. Yeroo biraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jechaatiin erga barsiiseetiin booda gochaan immoo kan itti agarsiisu. Har'a garuu jalqaba gocha taasise jechuudha. Boodarra immoo jechaan itti himuudhaatiif kaayyoo luka dhiqataniif maal akka ta'e isaan itti himuudhaatiif dursa luka isaanii dhiqee jechuudha. Kanaaf luka isaanii erga isaan dhiqeetiin booda erga raawwateetiin booda akkuma isiniif raawwadhe kana isinis immoo walii keessaniif raawwadhaa. Akkuma kana isinii godhe namoota biroofillee kana hundumaa raawwadhaa jechuudhaatiin duuka bu'oota isaa ajajee jechuudha. Kanarratti dhaabbachuudhaatiin abbootiin mana kiristaanaa keenya guyyaa kamisa ajajaa yookaan guyyaa ajajaa jechuudhaatiin waamanii jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 15 irratti jecha sagalee kana argan. Akkasumas immoo akkuma sila dubbanne inni sadaffaan guyyaa luka dhiqannaa jedhama jechuudha. Guyyaan irraa guyyaa luka dhiqannaa kamisaa. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa luka isaanii dhiqeera. Hedduun isaanii callisanii dhiqatan. Phexros garuu duuka bu'oota keessaatii amala garraamummaa waan qabuuf gaaffii gaafachuudhaafis ariifataa, deebii deebisuufis ariifataa waan ta'eedhaatiif kasoominaatiin yaa Waaqayyo ati maal luka koo dhiquu hin dandeessu jedheni. Ati luka koo anaatiif dhiquu hin dandeessu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo yoon ansi dhiquudhaa hin baanne abdii hin qabdu. Yoon ansi dhiquudhaa hin baanne ati tasumallee wanta argattu yookaan abdiin ati argattu tokkollee hin jiru jedheen. Phexrosis yoo kana icciitiin isaa galaafii jira waan ta'eedhaatiif erga akkas ta'e yaa Waaqayyo luka koo qofa osoo hin taane qaama koo muluu na dhiqii jechuudhaatiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos itti dubbateera jechuudha. Kanaatiif guyyaa luka dhiqannaa jedhama jechuudha. Inni arfaffaan guyyaa magariisaa yookaan immoo kamisa magariisaa jedhama. Guyyaan kun guyyaa magariisaa jedhama. Kanas immoo akkuma dubbanne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos
duukaa bu'oota isaa waliiniitiin bakka Geetesemaanii deemee jedha kanaatiif. Geetesemaaniin ammoo bakka biqilootaan marfamte, bakka magariisaa turte, akkasumas immoo galaana Qeediroonii fi tulluu Dabra Zayitii jalatti kan argamtu bakka magariisa biqiloota garaagaraatiin uwwifamte, bakka bareedduu turte jedha. Kanas immoo afaan Araamaayitiin bakka cuuphaa zayitaa jechuudhaatiin waamu bakka sanatti jechuudha, yookaan immoo bakka cuuphaa zayitaa jedhamee beekama iddoon sun. Kanaatiif gooftaan keenya iddoo sanatti duukaa bu'oota isaa wajjin argamee kadhannaa waan kadhateef sirna kadhannaa waanta gaggeesseetiif bakka sana guyyaa magariisaa yookaan immoo kamisa magariisaa jechuudhaatiin waamanii jechuudha. Kanas wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 35 irraa kaasnee seenaa kana ni arganna jechuudha. Inni shanaffaan guyyaa kamisa kakuu haaraa yookaan immoo kakuu haaraa guyyaa kakuu haaraa jedhamee beekama jechuudha. Kanas wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 20 irraa kaasnee gaafa ilaallu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mana Sim'oonitti walitti qabe duukaa bu'oota isaa jedha. Sanaan booda xoofoo dhiyaate eebbisee akkasumas immoo leemata dhiyaate hundumaa eebbisee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hoodhaa inni kun kakuu haaraa keessatti isiniif jedhee dhiiga koo dhugaa isa dhangala'eedha, dhiiga koo dhugaa. Inni kun immoo foon koo isiniif jedhee kan qophaa'e foon kooti nyaadhaa. Gaafa foon koo nyaattan dhiiga koo dhugdan yaadannoof taasisaa. Isiniif jedhee guyyaa itti foon koo yookaan immoo bara itti foon koo dhiigni koo isiniif qophaa'edha jechuudhaatiin duukaa bu'oota isaa barsiise jechuudha. Maaliif kakuu haaraa keessatti bara kakuu haaraa keessatti abdiin kun kan kenname, bara kakuu moofaan turre abdiin kun isiniif jedhee kan dhangala'u dhiiga kooti, isiniif jedhee kan ciccitu foon kooti, namni foon koo nyaate namni dhiiga koo dhuge jireenya bara baraa ni argata jechuudhaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa bu'oota isaatiif abdii fayyinaa kenne. Kana dhaabbachuudhaatiin guyyaa kakuu haaraa jechuudhaatiin abbootiin keenya moggaasaniiru jechuudha. Inni gara biraan inni xumuraa jechuudha guyyaa bilisummaa guyyaa bilisummaa kamisaa yookaan immoo guyyaa bilisummaa jedhamee beekama. Egaa akkuma jalqaba irratti kaasni wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 15 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa bu'oota isaatiif ajaja baay'ee kenne. Deemaatii barsiisaa jecha sagalee Waaqayyoo galmaan gahaa dhaloota hundumaatiif jecha sagalee Waaqayyoo geessisaa jechuudhaatiin isaaniin ajajeera. Kanarra dhaabbachuudhaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan isaan ajaje kana, kan isaan abboome kana gara fuulduraatti amanummaadhaan ta'anii akka hojjetaniif, qorumsa hundumaa akka dandamataniif, qorumsa sodaatanii gara duubaatti akka hin deebineetiif Waaqayyo gooftaan keenya duukaa bu'oota isaa ajajee jechuudha. Ani akkuman isin jaalladhe isinis walii keessa wal jaalladhaa. Abboommiin koos ishee kanadha. Akkasumas immoo firoota isaatiif lubbuu isaa dabarsee kennuu caala jaalalli ittiin ibsamu hin jiru. Jaalalli kanaan olii kan firoota isaatiif lammii isaatiif qabu lubbuu isaa dabarsee kennuu caala kan ittiin ibsamu tasumallee hin jiru. Kan isin raawwadhu sin ajaje yoo raawwattan, kan isin itti hime yoo raawwattan yoo kana isin firoota koo jedhamtu. Kana boodas garboota hin jedhamtani, garboota jedhe isin waamu jechuudhaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa bu'oota isaatti dubbatee jechuudha. Kanarra dhaabbachuudhaatiin abbootiin maal jedhan guyyaa bilisummaa jedhan jechuudha. Guyyaan bilisummaa kun kan inni itti labsame bara kakuu haaraa keessadha. Bara kakuu moofaa keessa akkuma beekamu barri kakuu moofaa bara dukkanaa jedhama, bara dhiphinaa jedhama, bara boo'ichaa jedhama, bara itti iyyatni iyyi namaa hin dhagahamne, bara imimmaanii jedhamee waamama barri kakuu moofaa. Haa ta'uyyuu malee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bara kakuu haaraa keessa gara dachii kanaa dhufuudhaatiin foon dhala namaa uffachuudhaatiin dhala namaatiif bilisummaa labse. Diinni keenya seexanni xalayaa lama barreesse. Xalayaa isa tokko galaana Yordaanos keessa barreesseera, awwaaleera. Addaamii fi Imaan garboota kootii jechuudhaatiin Waaqayyo gooftaa keenya luka isaatiin galaana Yordaanos keessa dhaabbachuudhaatiin xalayaa garbummaa sana seexanni Addaamii fi Hewaan garboota kootii jedhe kan inni awwaale sana barbadeesseera. Xalayaa inni lammaffaan immoo Si'oolii keessa awwaalame. Waaqayyoon immoo qaraanii irratti lubbuu isaa dabarsee dhala namaatiif kennuudhaatiin
xalayaa garbummaa Addaam fi waan barreeffame Si'ool keessaa guyyaan inni itti barbadeessu waan qaqqabeedhaatiif isin kana booda garboota hin jedhamtanii jedhaniin. Isin kanaan booda garboota isiniin hin jedhu. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulosis ergaa isaa gara warra Galaatiyaatti barreesse boqonnaa 5:1 qabne gaafa ilaallu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bilisummaadhaatiin akka jiraannu bilisa nu baasee. Kanaan booda lammaffaa deebitanii waanjoo bilisummaatti garbummaatiin hin qabamina. Inni akka bilisa baanuuf bilisummaadhaatiin akka jiraannuuf ifaa keessa akka deddeebinuudhaatiif bilisummaa nu baaseera. Kana booda lammaffaa deebitanii waanjoo garbummaatiin hin qabamina jedhe. Maatiiwwan Waaqayyoo yeroon amma keessa jirru kun yeroo bilisummaa jedhamaa jechuudha. Bara bilisummaa jedhamaa jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dachii irraati kaayyoonni hedduu dhufe keessaa inni tokko. Kaayyoo hedduuf gara dachii kanaa dhufe keessaa inni tokko dhala namaa bilisummaa baasuudhaaf. Dhala namaatiif bilisummaa labsuudhaatiif. Dhalli namaa dukkana keessaa bahee ifa keessa akka deddeebi'uudhaatiif. Kanaan booda isin garboota hin jedhamtanii jedhe. Sana dura garuu dhalli namaa garbummaan jiraataa ture jechuudha. Garba jedhamee waamamaa jechuudha. Bara amma keessa jirru kun bara bilisummaati. Baratti tokko taanee ifa keessa wal qabanni deddeebinudha. Baratti bilisummaan nuuf labsamedha. Bara amma keessa jirru kun jechuudha. Jibba sanyummaa keessaa baanii, ofittummaa keessaa baanii, addunyaa fakkaachuu keessaa baanii, akkasumas of jaallachuu, qarshii jaallachuu keessaa baanii yeroo itti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma inni dubbate yeroon itti nuti amma tokko taanu bara bilisummaa jedhama jechuudha. Yeroon amma keessa jirru kun keessuma keessaati addunyaa keenya kan dhiphisaa jiru, addunyaa keenya yaaddoo keessa kan gashaa jiru jibba sanyummaa. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos isin sanyii hin banne irraatii lammaffaa dhalattaniittu nuun jedha. Sanyiin badurraati yookaan immoo sanyii haadhaaf abbaa keenya irraatii dhalanne irra dura. Inni lammaffaan garuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kiristiyaana jedhamne kan waamamne lammaffaa dhalanne jechuudha. Lammaffaa argamne. Kanaafu yeroon amma keessa jirru kun yeroo itti bilisummaadhaan deddeebinu, yeroo itti bilisummaatiin jiraannudha jechuudha. Egaa kanaatiif guyyaa kana taateewwan raawwataman irra dhaabbachuudhaatiin abbootiin maqaa garaa garaatiin waaman jechuudha guyyaa kana. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis taateewwan kanneen hunduma erga raawwateetiin booda isa xumuraatiif ayyaanni warra Israa'el yookaan immoo ayyaanni Faasikaa yookaan immoo ayyaanni Maxinoo darbuudhaaf jira waan ta'eedhaatiif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qorumsatti dabarfamee kenname jechuudha. Gaafa guyyaa roobii mana Haannaa Qayyaaffaa keessatti hangafni lubootaa wal gahanii ragaa sobaa funaananii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti erga du'a murteessanii booda du'uu qaba, ajjeefamuu qaba, kana booda dhabamsiisuudhaan ni qabna jechuudhaan erga murteessanii booda maal jedhan? Ayyaanni warra Ayihudootaa yookaan immoo ayyaanni Faasikaa dura darbuu qaba. Ayyaanni kun dura darbuu qaba. Yoo darbuudhaa baate uummanni keenya hin jeeqama waan ta'eedhaatiif, lolatu uumama waan ta'eetiif, nagaan ta'anii ayyaana kabajachuun hin danda'an waan ta'eedhaatiif ayyaanni kun darbuu qaba jechuudhaatiin murteessanii kaan. Akkuma ayyaanni isaanii darbeetiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin halkan keessa deemanii qabatanii jechuudha. Haa ta'u malee warri Ayihudootaa yookaan immoo Israa'eloonni ayyaana Faasikaa kana kan isaan kabajatan guyyaa itti garbummaa warra Gibxii jalaa bahan, guyyaa itti bilisummaa argatan labsuudhaatiif, yaadachuudhaatiif ayyaana kana kabaju. Waaqayyo gooftaan keenya karaa hangafa raajotaa, karaa Musee seera isaan ajaje bu'uura taasifatanii, Museen kan isaan ajaje bu'uura taasifatanii guyyaa sana kabajatu jechuudha. Seera keessa deebii boqonnaa 12 irratti seenaa kana bal'inaan arganna jechuudha. Uummanni Israa'el garbummaa jalaatii ba'an bilisummaa argatan guyyaa sana yaadachuudhaaf Faasikaa jedhan jechuudha. Faasikaa jechuunis immoo hin darbee jechuudha. Maaltu darbe? Barri dhiphinaa, barri gidiraa, barri garbummaa, barri dhukkubaa hin darbee jechuudha. Guyyaa sana yaadachuudhaatiif Faasikaa jedhanii kabajatu.